الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم أما بعد. Obboleeyyan keenya kabajamoo fi jaalatamoo kan ganda kanatti argamtan, ollaa masgida kanaa kan taatan hundi keessanuu, guyyaa har'an tana akkuma asiin duraas haawwan keenyaa fi dargaggoota keenya cuftinuu masgida kana cinaa dhaabbachaa turan, guyyaa har'an tanaattis gaa hojiin akkuma itti fufetti jira. Manni Rabbii yeroo hundaa hogaa isinin malee nama biraa tokkollee hin qabu. Hawaasni ganda keenyaa akkuma masgida kana cinaa dhaabbachaa turtan, har'allee bishaan barbaadaa, gargaarsa waan garagaraa hedduu barbaada waan ta'eef, jiini keessa jirtus ji'a Shaabaanaa, har'a guyyaan 3. Guyyaa kana keessa Rabbiin khayrii guddoo tana akka nuti carraaqannuuf carraa bareedaa kana Rabbiin nuu kennu, وهذا من فضل الله, keessatti akka waan gaarii carraaqannu asumaan anaa fi isinuu isin beeksisuu barbaada. Bishaan ka danda'us humna isaatiin masgida kana cinaa dhaabbatee, akkasuma maallaqa barbaada. Masgidni kun mana fincaanii asitti tolchuu jirra, dalaguu jirra waan ta'eef, Rabbiin warra gartee xiqqoo tana qofa miti, masgida kanallee warra fooqatti jiru Rabbi isin haa taasisu isin jecha. Har'aan tana bishaanii fi waan barbaachisaa cufaa fiddanii as guuttanii jennee raawwata Rabbii jennee abdanna. Kanaaf gaa hawaasni keenya akkuma sagalee teenya tana asirraa dhaga'een masgida kana cinaa akkuma duraan dhaabbachuu jirtan, har'allee akka dhaabbattan kabajaa fi jaalalaa isin gaafanna. Wallahi ganda kana ganda urjii ta'ee gartee magaalaa kana qofaa miti aalama kanaaf mul'atu Rabbi isin haa taasisu. Akkasitti yaadaaf muraada keessan cufaa Rabbiin isiniif haa guutu. Rakkatee rakkataa ganda kana keessa jiru hundaa Rabbiin rakkoo isaa baasee gartee wallahi Rabbiin nu haa gammachiisu. Ji'a khayrii, ji'a Ramadaanaa, baatii kabajamtuutu as deema. Baatii kana keessatti gartee dilii qabnurraa toobaa gara Rabbii deebinee, waan humna teenyarraa, qabeenya keenyarraa sadaqannee, akkasitti ji'a kana keessa galmee amata darbee gaariidhaan ofirraa galchinee, haareetti gartee Ramadaanaas deemu kana khayrii guba gubaadhaan akka carraaqannu anaaf isinuu walumaan akkasitti warra Rabbiin carraaqatu Rabbi isin haa taasisu. Shamarran keenyaa fi dargaggoon keenya akkuma masgida cinaa dhaabbachuu jirtanitti, Rabbiin wallahi isin cinaa dhaabbatu, yaadaaf muraada keessan cufaa Rabbiin isiniif haa guutu. Akkasii jajjabaadhaa, jajjabaadhaa isin jechuu barbaanna. Shamarran teenya taan buna dhaabdee, warraan bakka tana dalaguu jiru cinaa dhaabbatti, ka qabeenya qabu maallaqa isaatiin, ka humna isaatiin bishaan asii guuruu jirus hedduu. Akkasitti gartee qabeenya keessan keessallee Rabbiin barakaa isiniif haa haa. Akkasitti danda'a, yaadaaf muraada keessan cufaa Rabbiin isiniif haa guutu. Akkasitti wallaahi yaa ganda keenya hedduu takka nama gammachiiftanii, wallaahi Rabbiin isin haa gammachiisu. Yaa Rabbi milkeessi gandaa, Khaaliqa milkeessi gandaa, milkiita durii warraddaa, tan jinne zalaalamaddaa. Yaa Rabbi milkeessi gandaa, Khaaliqa milkeessi gandaa, milkiita durii waladdaa, tan jinne zalaalamaddaa. Wallaahi akkasitti Rabbiin gartee milkii zalaalama tan jinne Rabbiin gartee isin haa milkeessu. Akkasitti gartee Ramadaana kanaan duratti gartee waan isin niyattan, yaadaan muraada keessan qa'a. Rabbiin isiniif guutee fuula bareedaadhaan, fuula ifaa ta'een warra gartee Ramadaana kana akkasitti simatee qeebalu Rabbi nu haa taasisu. Ibaadaallee Rabbi nuuf haa laaffisu. Akkasi gaa masgiidni keenya kun akkuma beekamu, akkuma rakkoo mana fincaanii qabu, akkasitti gaa ta bishaaniittis ni qaba. Bishaan kanallee mee Rabbi nu haa baasu. Eela kana gartee bahara bukkatti Rabbi nu haa jijjiiru. Baanyoodha. Kun hundinuu gartee wanni masgida yeroo tolfatanii wudu'atanii hundi bishaanitti hayyamti bire. Akkasi kaa bombaa gurguddaa gartee adda hin cinne Rabbiin gartee nuuf haa baasu. Masgida kana gartee wallaahi gartee utubaa gartee Rabbummaatu jala nama jala kaa'a. Utubaa jala kaa'ee masgida kana gartee wallaahi fooqetti Rabbi nu jijjiiri haa. Fedhiin isaa guutuun kan guutamtee fi gartee gargaarsa ilma namaarra ka barbaadu miti. Ifumaafuu masgidaatu nama gargaaraa, masgida jaanis Rabbi nu haa taasisu. Akkasitti rahmata Rabbiitiin inshaallah ni ta'a jennee abdanna. Akkasitti gaa hawaasa keenya, masgidni kun gartee isin malee hin qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti hoggaanii fi dubbatu waa'ee jannata irraa haasa'e. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون kana jedha. Jannata bareedaa akka isan arkachuudhatti namni wal dorgomu haa wal dorgomu. Bakki itti wal dorgoman humna ibiitiin, qabeenya ibiitiin, mana rahmaan kan duniyaa fi akhirattuu milkii irraa himachuu malee wallaahi sheenaa irraa hin himanne kana, qabeenya keenya waan biraa keessatti wallaahi akkuma baafnu, mana Rabbii keessatti illee akka ajaa'ibaatti irra caalaa bakka itti baasaniiti waan ta'eef, humna teenyaa fi qabeenya keenya illee mana Rabbii irraa qusachuu hin qabnu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Humna fayyaa nu kannee akka nuti riskii san carraaqannu kana godhe eenyu? Isaami. Meeqaantami isa dhukkubu guyyatti qarshii takka deemee dalagachuu kan dandeenye. Kanaaf alhamdulillah, Rabbiif illee galata galchaa. Akkasitti mana Rahmaan kana yoo cinaa dhaabbatte, wallaahi ati garuu miskiinummaa sitti fakkaata malee ol fuudhamaa jirta. Mana kee kaasii kanas bareechitee haa akiraallee bareechuu jirta jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, akkasitti haa hubannu, haa jajjabaannu. Obboleeyyan keenya kan ammaan tana ganama kana maallaqa bitanii du'aa godha jaanii jira. Namuma qabuun gaa masgida cinaa dhaabbataa miree, wallaahi qabeenya isaan irraa baasan Rabbiin guddaa bakka buusee beeka. Warra akkasitti ganamuu baankii Raamaan kaayyatu akkana maallaqa akkaawuntii keenya irra kaayuudhaaf ganama kophee kaayyannee gara baankii numan deemnu, Baankii Daldala Itoophiyaa ta'e, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa deemnee achi maallaqa nama kaayyanna bara. Taraa maanta namni kophee kaayyatee guyyuu guyyuu kaachuu hin feene ni jira. Akkasitti warra guyyuu akkasi kaatu Rabbi isin haa taasisu. Qabeenya keessan keessa barakaa Rabbiin isiniif haa kaayu. Akkasi wallaahi ganamuu gartee maallaqa isaarraa maallaqa lakkoofsaan hin beekamne Rabbiin isaa kannee hogguutuu deemee nama gartee baankii Raamaan deemee kaayyatu Rabbi isin haa taasisu. Akkasitti inshaallah ganda keenya jajjabaadhaa, jajjabaadhaa, Rabbiin isin cinaa dhaabbatu. Asuma waliin jirra gaa, guyyaa irraa tanaa guutuu asuma jirra. Du'aa'iidhaanis isin hin dagannu, isinis kaa waan silaa namni isinirraa barbaadu san hin qabattanii akka dhuftan asumaan afeerantanii jirtu. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.